ወገሶቴ ዩቲዩብ ቻናል ይያከምቹ ነጋ ከሰ አንባዬ ነጋ ቆቲ kama sigodare ya modelisti taka eh jinsi dali mo modelawi wa yero to ko doko kamsi dali modelawun jira surre dali modelawun jira new style model jira ma kamana ko ne bokoda ai kufada in kufte En corte. En corte. Mangade ni gara modelisti na magesu kana alala. Bi mangade ni gara modelisti na magesu. Eh. Arrota fi. Hori. Bas. Enna? Sawarika. Eh? Wawarika. Akama kamida ya. Beka mucha kena rafu di kota. Modelisti ta aje njere. Yani ke mali. Wanan je doane. Mucha na rafu di ti modelisti te made. Ana na bachi fatte kar kar ne sigol kon sirri mit. Ndia. Eh? Harreni ilmo shi tare da fatte. Kazi. Baba ma harat di ngal. Eh? Harat di. Dira. Modelisti ta anje de maite re. Modelisti. ሙጫከ ወጂ ሞዴላይን ጀደን ሙጫና ቀብያት ያን ሞዴልስቲ ጫካት ደው ሞዴልስቲ አንተንም ማጋለት ጫካከ አማ ከለማመዱ ጫካ ደስተ ጫካከ ተወንዱማ ዱቢ ዱቢ ፋቲ ሻካ ሳቦዳ ሳቦዳ ለጃርቲን ቁፍተ ጅርቲ ሙጫና ባጭ ፈቲ ሞዴልስቲን ታማል ጀቲ ማል ጀቲ አማ ከና ወዴ ማል ሞዴልስቲ እህ ዳፈነ ቶኮት ደበለን ቶኮት ደበለን ያው ergam modelisti famasi atiko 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 wanna di buka sacho da eddo kanti ba magala fin finne duwarti tate ba e munu ti kufte ji eddo kon bare bare eddo genyu o ko bekina kanaf duwarton eh kanaf he apa du risete kara modelisti na magesu garu motu mai sati duwarti na no hakke duwarti da motu mai sati ሄ ዱርቲኒ ሞቱ ማብየ ካኒ ካንታ ኮይሰ ቢየ ካፍ ቢየ ተባየ ጠቅላይ ሚኒስተሩ ንጅሩ ያ ፕሬዝዳንቲን ቢየ ካናለ ዱርቲ ዳ አዘብ ጅርቲ ምን ይበቃሽ እንዱ ዳ ጡ ማል ማል ወርቂ ማል ሳይለ ወርቂ ዘውዴ ያ ማል ወርቂ ካናፍ እህ ኑ ገተ ፊክ ደ ካሙጫ ደራፉ እ ሞዴሊስት ዶርጎ ዋይራይ ባረ ድበርቲን እርሰ ሙጫፋች ፈቴ ሞዴሊ ተውጀቱ ጋላ ከሰ ጅራ ያው ዱጋድ በቹ ዳፊ ጉያ ሰንበታለ ያው አከስ ወል ጋርጋረ እሸን ሞ ፈታ አጀት ፈቹዳ አማ ሞራን እሸት ዳጋ አሜራ ናባች ፈቴ ፈታ እቻ ጅርቲ ኩነቴ ጋ አላ ካናን ፈታ እቻ ጅርቲ አትከኩ ከኳተው እሽያተው ሞዴሊስት ከንተው ዋቀይ ያቤ ከሆነ ወዲው ሞዴሊስት ታ እ ወጋራ ከ እዴ ምጫለፈንካ ያቃገለም ባጣዩ ዳበት ወዱ ባክ ጅረ መነገው ገኘር ስለ ሞዴሊስት ሞዴሊስት ጃን ቀብ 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 ጀቻ ድረ ኢናፋን ዋድ ዘቀበ አፈሙ ውጫባዱ ተራኮ ሞዴሊስት ታ ወደ ኢሪ ሞዴሊስት እንግረብት ይውጀ ስለ ቤሎፍቴ ሀ ስለ ቤሎፍቴው አማ ስለ ቁፍቴ ደማሞ ቤሎፍቴ ሙጫባቹ ለጠብ እሪ ወፊኮኒ ፈታ ዘና ጀዳ ሞዴሊስት ታ ጅራ ቆስቲ ዋይ ኢሪ ሞዴሊስት ነት ሚያንካን ድወርቲ ኡላጋሳ ኢሪ ሞዴሊስት ጅራቹ ጅራ ገሩሽ ኡላጋንሳ ማሊ
Iri tokko modelii ta'uuf jalqaba. Dubartiinuu modelistii ta'uuf ikko beekumsa addaatu ishee barbaachisamanii waan qallatteef waan uffataa. Kun immoo ulaagaa jalqabaati. Hojjaan wanti safaramu jira. Hojjaan sun. Arga dhugaa waaqa yeroo dorgoman hojjaa irratti. Wanta hin dubbifne jirtaa. Wanta barumsa irra jiru modelistii ta'uuf dura. Saayinsii moodeliin gaafatu barachuu sirra jiru. Inni akka jirutti ta'ee garuu amma goffaceen namni meetira tokko hin taane wayii aqxee moodelistii ta'uu dandeessi baratte. Goffaceen maayi? Hin taatu. Goffaceen silayyuu moodelistii mokkortu. Yaa. Ati ko goffacee ati nama. Argite. Amma asti kooti. Si kooti. Badaa waliin caala. Saanti waliin dhawan caala. Akkuma kana yeroonni akkam ta'uu qabu uffannaan isaanii hojjaan isaanii maal maalisti ani waa'ee dhiiraa. Dura saayinsii moodelii barachuutu irra jira. Kitaaba laala uffata waan tokko tokko hin jira. Yeroonni moodeliin jiru warreen wayyoota wayyaa huccuu adda addaa beeksisan. Yaa'u dubartiitudha. Ani moodelistiidha jedhee yeroo hundaa aadaa of godha malee dhiirri moodelistoonni. Dhiironni baay'een isaanii moodelistii jechuun koo waan addaa miti waan tokko tokko waan haaraa irratti argamuudhaan beeksisuudha. Dhiironni baay'een isaanii ni beeksisu wayyaa mana adda addaa fakkeenyaaf saamii moodelistiidha. Akkuma biyyattiitti akka oromoottis jechuudha. Saamiin kamiin? Saamii mokonnin mokonnin laata. Saamsoon mokonnin artistii? Moodelistiidha sin. Modelistiidhaas artistiidhaas. Artistiidhaas modelistiidhaas saayinsiisaas barateera beekumsaasaas qaba. Appiiraansii fiizikaaliinsaas. Fiizikaaliisiin qaba. Kennataadha. Hojjaalleen qaba goofocee miti akkuma koo dheeraa jechuun. Dheeraadha yaa'u furdaa miti qallaas miti baay'ee bareedaadha jechuudha qaamni isaa. Naa dubartoonni garuu yeroo baay'ee na argaa waan jedhaniif harka kooti. Kanaa asitti I'm model of injedhochu. Dubartoonni yaa'u qallinnuma isaanii fi heerumma isaanii uffannaa isaanii ilaalanii hundi modelii of injedhu. Beekumsa modelistiin koo beekumsa addaa barbaada. Barumsa isin barbaada. Barumsa qaba gaaffii garaagaraallee yeroo ibsan yeroo haasawaa taasisan illee akka nama beekaa tokko barate tokkotti. General knowledge ni barbaachisa. Modelii qofaaf otoo hin taane waan hojjetan tarraanne barumsa addaa barachuun waan isa fakkaatu barumsa isa fakkaatu barachuun dirqamadha jechuudha. Namni tokko faarfata ta'uuf waa'ee meeshaa muuziqaa barachuutu irra jira dirqama. Calmee sagalee akkamtaa riitimiin akkamtaa wal baamu gadi bu'a. Haala kanaan. Yaa'u kun baay'ee salphaadha kan nuyi koo injiinerii iyyuu barannee baay'ee kana barachuu dadhabsi. Injiinerii jechuun koo amma ijoolleen baay'een ijoolleen injiinariingii eebbifamanii. Injiinariingii kan beekan waraqata irrattidha. Yaa. Praktikaalii hin beekan. Laa kana miti kan biyya keenya quucarte. Batamaaruu aayidelleem jedhu bari. Yoo gaafatte waa'ee wayii baratanii waa'ee kompiitar saayinsii baratanii. Boggamsuu bayyana. Abbaan gamshuu konistiraakshinii. Abbaan ilillii hoteelii yeroo tokko intarvii godhamaniiti. Ijoollee baay'ee qaxarnee siivil injiineroota akkatti mismaara rukutan hin beekanii. Kanaaf itti nu rakkisee. Nama kompiitar saayinsii barate tokko waa'ee kompiitara ta'uuf gaafatte hin beeku siin jedhu hin baranne batamaru aayidelleem siin jedhu waan baratan. Fakkeenyaaf waa'ee kompiitara akka hin beeka amma keessa seeniti yuutuubiin akkamitti banama feesbuukii maal maal kana otoo gaafatte immoo hin rakkata jechuudha. Maaliif namni kompiitara yeroo baratu waan kompiitara sana keessa jiru hin bishaashaan beekumsa argachuuf xireetii gochuu tigilii. Gara biraa jechuudha. Wal'aansoo barbaada jechuudha. Naa walumaa galatti aan amma moodelistii naan taa'amuuf hin ta'u yoo jettu asumatti mana kana seensaatti. Ati yeroo beeloftu moodelistii yeroo quuftu moodelistii yeroo beeloftu immoo haadha manaatti mucaa baachuun baqatta. Naa jiraanni akkanaan na dhiibaa jechuudha. Ayi moodelistii kooti anaaf kakuufi moodelistii keenya tokko fa'a. Eenyullee. Naa dafi moodelistii keeti moodelistii keemi. Anaaf kakuuf moodelistiin biraan jiru sun moodelistii keenya. Jira afaan xaxee. Tokkoffaa keenya jechuudha. Si ila. Moodelistii. Osoo inni lakkeedha.
ጸጥ ጎዴ እና ፍጣፍል ማናፍ ከኮ ሞዴሊስቲን ከኝ ሶማዳ ሞዴሊስቲ ጋር ብራይን ቀ ሞዴሊ ካሜራን ቀብደኒ ዝምበርባ ደስ ምዲ ዝምበርባ ነስ ኦኬ እንቀውነስ ከኖ እና ከነፈካታ ሆርዶፍቶ ተከኛ ጣቃ ገለሃ ሶሃ ሃሶፍኔ ስኒን ጀና ቱርቲ ጋር ስኒ ፋተው ቻው